Alhamdulillahi Rabbil Aalamiin. Wassalaatu wassalaamu ala Rasuulillaahi sallallahu alayhi wasallam. Assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Obboleeyyan kiyya qaalii kabajamoo, Muhammad alayhi salaatu wassalaam irra caala namaa. Muhammad sallallahu alayhi wasallam duniyaan guutuun, beekooleen saayinsistiin, piroofeesaroonni duniyaa tanaa nama ragaa baheef. Muhammad sallallahu alayhi wasallam irra caalaa namaa kan dachii tanarratti ejjate. Muhammad sallallahu alayhi wasallam abbaa si ture. Muhammad sallallahu alayhi wasallam jaarsaa si ture. Muhammad sallallahu alayhi wasallam abbaa waraanaa, warrior ture. Muhammad sallallahu alayhi wasallam irra caalaa anbiyaa. Muhammad sallallahu alayhi wasallam beekooleen Ameerikaanonni, beekooleen Awurooppaa, warra gartee Awurooppaa osoonii fi Muhammad zamana amma jiru kana osoonii fi jiraatee ja'an. Osoonii fi Muhammad zamana amma jiru kana osoonii fi jiraatee rakkoo duniyaa amma deemaa jirtu tana, rakkoo tana ni furaa ja'an. Li'annahu modern world jechuu, modern world yookaa duniyaa amma jirtuuf rakkoo hunda kan silaa furuu danda'u Muhammad malee hin jiru ja'aniitii yeroo ammaan tanaa ragaa bahaniif jechuu. Amata 1500, amata 1400 booda rakkoon zamana amma jirtu tana keessattillee Muhammad malee namni rakkoo kana furuu danda'u hin jiru ja'aniitii ragaa bahaniif jechuu. Tanaaf obboleeyyan kiyya, salluu ala nabi, Allahumma salli wa sallim wa barik ala Muhammadin وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. نبي ربي صلى الله عليه وسلم أبا ملي دلتي. نبي ربي صلى الله عليه وسلم هاتي إساء متى جها الرادوتي. نبي ربي صلى الله عليه وسلم أخاخن إساء متى صديتي الرادوئي. نبي ربي صلى الله عليه وسلم يتيمته قدتي، هذا ملي، أبا ملي، أخاخو ملي، جرو مسكين ماتين. نبي ربي صلى الله عليه وسلم أبليس وجد ألتنك أبو، أبليتي وجد ألتنك أبو. رسولي عليه الصلاة والسلام إسا جوليتي هذا في أبا أبي، أخاخو أبي، أديرسا هقاني في قدسون جتشودا إسا غرغاراتي رئيتي سا قيراط لمن ورمكاتي في رئيتي ساتي إفيس أديراس قدسوت أديراس غرتي غرغارو تري جتشو. أديرين اللين أبي طالب جتشو هي إسا تري مسكينة تري ilmaan hedduu qabaachaa ture، garuu nabi rabbi sallallahu alaihi wasallam isarratti ba'aa osoo hin tahin jechuu deemeeti re'ee ummata warra Makkaatiif qiraaxa lamaan tiisaatii ifiis gargaaree adeera sa'atillee gargaaruu ture jechuu. Nabi rabbi sallallahu alaihi wasallam daldala naggaadees ture. Nabi rabbi sallallahu alaihi wasallam amanamaa, ummata isaa keessatti kabajamaa, ummata isaa keessatti nama dhugaa dubbatu, nama amanamaa, nama gartee keessummaa keessummeessu, nama miidhameef gargaaru. Nabi rabbi sallallahu alaihi wasallam. Ummanni Makkaa cuftinuu hoggaanii fi gartee amaanaa bakka takka kaayyachuu fedhan ergamaa Rabbii bira alayhi salaatu wassalaam kaayyachaa turan. Rasuulli alayhi salaatu wassalaam isaa dardara isaa xiqqaa osoonii fi sanamaaf takkaa gad hin godhanne, osoonii fi xaa'otaaf xaa'ota hin gabbarre, osoonii fi badii takka hin dalayne, osoo umrii isaa guutuu hin kijibne, isaa amata 25, isaa amata 25 gahe Khadiijaa intala Khuwaylid fuudhe jechuu. Nabiin Rabbii sallallahu alaihi wasallam eega Khadiijaa fuudhe booda ilmaan jaha isirraa argate. Dhiira lamaa fi dubartii afur isirraa argate. Dhiirti lamaan Qaasimii fi Abdullah hoggaa tahan, dubartiin Zaynaba, Ruqiyyaa, Ummu Kulsuumii fi Faaximaa irraa argate. Nabiin Rabbii sallallahu alaihi wasallam intala amata 40, inni ama 25, amata 15n isarra guddaa, isarra gartee guddoo fuudhe jechuu. Nabiin Rabbii sallallahu alaihi wasallam osoonii fi isirratti hin fuune, isiin hamma amata 65 geessutti, inni amata 50 gahutti jechuudha. Waliin jiraatee amata 10ffaa keessatti Nabiin Rabbii eega ergamee amata 10ffaa haati manasaa Khadiijaan irraa duute jechuu. Hin turre, akka hagasuma hin turre, adeerrinis amatuma san keessatti adeerri isaa ka ergamaa Rabbi irraa gartee dhorgaa ture, ka isa guddise, ka isa haalaan jaalatu jechuudha, ilma isaa daran ka jaalatu, amatuma san keessatti irraa du'e jechuu. Musiibaa musiibaarraan, rakkoo rakkoorraan ida'ate. Garuu Rabbiitu cinaa jira. Nabiin Rabbii sallallahu alaihi wasallam Xaa'if dhaqe. Ijoollee xixiqqoo damiinan sadii, ijoollee xixiqqootii fi gowwoolee itti erganii tumsiisan, ni cafaq, ni tumsiisan. Dhagaadhaan gartee hamma dhiini isaa kophee gahee, kophee gahee, kophee jiisu takka gahe jechuu. Walaakiin Nabiin Rabbi sallallahu alaihi wasallam abdii muranne. Jibriil, Rabbiin Jibriilii fi malaa'ikaa gaaraa ergee fi malaa'ikaan gaaraa, "Yaa Muhammad, yoo feete ummata kana waliiniin gaara Abii Qubeysii fi gaara itti aanu ummata kana gaaraanii walitti maxxansa" jennaani, "Lakkii, akkas hin godhin, lakkii, ummata kana hin fixini. Duyda isaanii keessaa nama Rabbii gabbaru, nama Rabbi tokkichoomsu, ka Rabbitti hin qindeessine bahuudhaan kajeela" je'eetii rahmata isaatiin ummatarraa azaaba as deemaa jiru irraa dhoorge. Nabiin Rabbii sallallahu alaihi wasallam isaa as deebi'u jiru, warri gartee duniyaa, warri gartee addunyaa isa ilmi namaa rakkoo irra geessanii irraa qeebaluu gartee dinnaan, jinniin kararratti islaamoyte. "Yaa ilma namaa, yoonii fi gartee ati qeebaluu baatte, risaalaa Rabbii tana yoo ati qeebaluu baatte, jinniin gartee sirraa qeebalti" je'een. Rabbiin jinnii islaameesseef. Akkasumatti hin lakkisne. Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa amatuma 10ffaa san keessatti ganda samiitti ol baase jechuu. Nabi Muhammad kawnii gartee duniyaa tanaa asirraa baaseetii ganda aakhiraa jannataa fi ibidda garsiisuuf isa fuudheetii Rabbiin if bira fide jechuu. Achitti salaata shantamman itti kannee, shantamman shanii shaniin deebiseef jechuu. Ganda samii kanatti Nabiyullaahi Aadam arge, Nabi Iisaa, Nabiyullaahi Yaxyaa, Nabi Yuusuf, Idriis, Haaruun, Muusaa, Ibraahiim, kanneen hunda arge jechuu. Ambiyoota hunda salaachiseen Beeytal Maqdisitti. Nabiin Rabbi sallallahu alaihi wasallam arrabfamee, tumamee, cafaqamee, kijiboonfamee, garuu abdii hin muranne. Yaa ilma namaa, duniyaan tun hagam feete sin rakkattullee, hagam feete cinqamtullee, abdii muratin. Isiinuu duniyaadha, isiinuu duniyaadha. Hin rakkatin, hin cinqamin. Osoo duniyaan tun waa tarte, Rabbiin Nabiyullaahi Muhammadiif jechuudha, Nabi Muhammadii fi duniyaa tana bareechee tolchaaf jechuu. Rabbiin maal je'een hoggaani fi du'uu deemu jechuu? Waa lama filachiise. Ilaa zalaalam, ilaa hamma waarotti, hamma duniyaan tun jirtu jechuudha, jiraachuu fi sanii waliin qabeenya gartee khazaa'inu duniyaa jechuu. Qabeenya duniyaa tanaa, furaa gartee addunyaa tanaa sii kannuu, umriillee ilaa zalaalam si jiraachisuu feeta moo duuteetii karaa aakhira galuu feeta jennaani, ergamaan Rabbi sallallahu alaihi wasallam ni dide jechuu. Rabbi qunnamuu jaalate. Nama Rabbi qunnamuu jaalatu, namni gartee Rabbi qunnamuu jaalatu, Rabbiinis qunnamtii isaa ni jaalata jechuu. Akhii, ukhtii, abdii muratiin. Duniyaa tanaaf abdii hin muratiin. Duniyaan tun gabaabduudha. Duniyaan tun yoo ati arraan tana ama 30 taate, amata soddomman akka arraa ati manguddoo jedhamta, dulloomtee jedhamta. Yoo amata 40 taate, ama 20n akka arraa haga libsuu ijatti si dhufte. Tanaaf abdii muratiniin sin jedha. Haga jirtu khayrii dalage, haga jirtu iimaanaan jiraadhu, haga jirtu toggayyuu toobadhu, hoggaan ifi diloyte hundaa'uu toobadhu. Rasuula irratti alayhi salaatu wassalaam, namni rasuulatti hidhatee deemu hoggayyuu ni milkaawaa beeka. Nama ergamaa Rabbitti hidhatee deemu, nama jiruu jireenya isaatti hidhatee deemu ni milkaawa. Atiis akka milkooytu yoo ka barbaaddu ta'e, akka gartee milkii duniyaatii fi milkii aakhiraatti illee akka milkooytu yoo ka barbaaddu ta'e, rasuulatti hidhadhu, nabii Rabbitti hidhadhu. Wallaahi ni milkooyta, duniyattiis ni milkooyta, aakhiraatti illee ni milkooyta jechuu. Tanaaf obboleessa kiyya, obboleettii tiyya, jiruun arra atis keessa jirtu tun boru jiruu biroo jiraattee agarta, boru gara galtee agarta. Tanaaf waa hunda keessatti kan abdii muratu shayxaana qofa. Ilmi namaa, shayxaanni nama jallisuu keessatti abdii muratu ilaa hamma qabrii seenutti. Ilmi namaa ammoo, laal, shayxaanni abdiin qabu ammoo abdii muratu. Shayxaanni abdiin qabu abdii muratu. Ilmi namaa garuu abdii ni qaba, garuu abdii murata. Shayxaanni abdiin qabu li'annahu Rabbiin sujuudi jennaani sujuuduu dideeti abdiin qabu, jannataan seenaan qabu. Garuu kophaa tiyyan seenu ani histii, laal, histii yookaa hoo histii diddaa gartee kophaa ani ibidda kophaa tiyyan seenu, ilma namaa if jala fudhadheetiin deemaan je'eeti fuudhee ilma namaa jallisuuf Rabbi dura dhaabbateeti, "Yaa Rabbi, ilma namaa kana jallisuuf hin ta'a," jeen, "gabroottan kee gartee warra si gabbaru malee." Walaakin gabroottan Rabbii jallisuu hin danda'u jechuudha. Duuba abdiin qabu. Garuu ilmi namaa abdii ni qaba. Ilmi namaa jannata abdii qaba, rahmata Rabbii abdii qaba, araarama Rabbii abdii qaba. Garuu abdii murata. Rakkoon xiqqoon takka hoggaan ifitti dhufti abdii murata, dafee dafee abdii murata. Rakkoon si qunnamtu si jabeessuu qabdi malee si laaffisuu hin qabdu. Rakkoon si qunnamtu daran waan san bakka ati jirtu, haala ati jirturra daran si jabeessuu qabdi malee si laaffisuu hin qabdu. Jiruu ta'e ta'ammaa fooyyeeffachuuf daran tattaafachuu qabda malee. Nabiin Rabbii alayhi salaatu wassalaam yoo waa hunda isaa jala itti hidhatte, rasuulli takkaa abdii muratee hin beeku. Takkaa hatumamee, cafaqamee, arrafamee, biyyarraa ari'amee, waa meeqa godhamee jiru, takkaa abdii muranne. Amantii inni gartee islaamummaa shari'aa fideen maghribii fi mashriqitti Rabbii waliin gahe jechuudha. Maali abdii murannu? Abdii murachuu dhaburraahi. Abdii murachuu dhaburraahi amantii mashriqii fi maghribitti, bahaa fi dhiha, kaabaa fi kibba waliin gahe jechuudha. Islaamummaan 1.7 billion shicbii, gartee nama 1,700,000,000 ol namni muslimaa duniyaa tana keessa jira jechuudha. Cufti nama "Laa ilaaha illallah Muhammadun Rasulullah" jedhe jechuudha. Cufti isaa mazhabaan adda tahuu, aqiidaan adda tahuu, cuftinuu garuu nama "Laa ilaaha illallah" jedhanii jechuudha. Tanaaf abdii muratiin. "Laa taqnaxuu min rahmatillah" jedhami. Rahmata Rabbi irraa garaa hin muratiin jedha. Tanaaf namni rasuula Rabbitti hidhate irra caalaa namatti hidhate abdii muratu jechuudha. Seenaa rasuulaa laala, seenaa rasuulaa dubbisa. Saxaaboonni maal jedhan beeytaa? Nama ijoollee ilmaan keenya akka Qur'aana gartee barsiisnutti seenaa nabii Rabbii sallallahu alaihi wasallam barsiisaa turre. turre jaan. Tanaaf seenaan nabii alayhi salaatu wassalaam jiruu tee ibsite. Seenaan nabii jiruu tee gartee ta keessa jirtu, ta fuulduraa, ta dabarte, ta keessa jirtuu fi ta fuulduraa tee siif ibsitii jechuudha. Tanaaf seenaa nabii alayhi salaatu wassalaam namni rasuulatti hidhatee abadan jiruu tana koflaati bira kuta jechuudha. Rakkoon hoggaanii fi bira dhuftees koflaati bira dabra. Yoo gammachuu argatees gammachuu san gammadee hongan gahu jechuudha. Li'aannahu gammachuun gadda jijjiiramuun malaa, gaddiinis akkasumatti nafuu, gammachuunis akkasumatti naftu. Duniyaan tun at-targhiib wa tarhiibi jechuu laal. Duniyaa tana hoggaanii fi duniyaa kana keessa jirtu jannata kajeelaa, azaaba sodaachaa haala kanaan yoo jiraatte ati hoggayyuu milkaawaa. Hoggayyuu milkaawaa. Jannata ni kajeelta. Azaaba ni sodaatta. Rabbiin rahmata anaaf nu godhaa, Rabbiin gartee anaaf araarama jettee hin amantu. Dilii dalaydeetis garaa Rabbi irraa hin murattu. Rahmata Rabbi irraa hin murattu. Garuu lachuttu rahmata Rabbiitis kajeelaa, azaaba Rabbiitis sodaachaa akkasii jiraattaa jechuudha. Namni muslimaa haala kanaan jiraata. Namni muslima ta'e, namni Qur'aanatti amane, namni gartee Rabbitti amane, nama gartee ergamaa Rabbitti amane, jiruun isaa rahmata Rabbii kajeelaa, azaaba Rabbii sodaachaati jiraata. Namni sun ni milkaawaa jechuudha. Duniyaattis ni milkaawaa, akhiratti illee ni milkaawaa. Tanaaf obboleeyyan kiyya, irra caalaa namaa jala, irra caalaa namatti hidhadhu. Haasawa keetiin, jiruu teetiin, deeminsa keetiin, haalaa fi amala keetiin, bultii teetiin, fakkeenya waa hundaati nabiin Rabbii alayhi salaatu wassalaam. Gama jaarsummaatii rasuula Rabbii fakkeenya godhadhu. Gama gartee ollaa wajji jiraachuu rasuula Rabbii fakkeenya godhadhu. Gama gartee hawaasaa wajji waliin jiraachuu rasuula Rabbii fakkeenya godhadhu. Yoo ati baalasilxaana taates, yoo aangoo qabaattees, rasuula Rabbii fakkeenya godhadhu. Yoo fi ilmaan qabaattees rasuula Rabbii fakkeenya godhadhu. Yoo jaartii qabaattees rasuula Rabbii fakkeenya godhadhu. Yoo imaama taatees rasuula Rabbii fakkeenya godhadhu. Yoo fi ajajaa waraanaa taatees rasuula Rabbii fakkeenya godhadhu. Rasuula Rabbii alayhi salaatu wassalaam, abii wa ummii mi'a marra. Haadhaa fi abbaan kiyya fidaasaa haa bahan, nafseen tiyya fidaasaa haa baatu. Nabiin Rabbi sallallahu alayhi wasallam fakkeenya waa hundaati jechuudha. Fakkeenya nama hundaati jechuudha. Osoonii fi rasuula Rabbitti hidhanne, wallaahi duniyaan tun ni tolti jechuudha. Rakkoo takka hin agartu. Beelawaa hin agartu. Dhukkubsataa hin agartu. Rakkataa hin agartu. Garuu nabiin Rabbi sallallahu alayhi wasallam jiraachuullee baatu sunnaan isaa nu keessa jirti. Seenaan isaa qalbii keenya keessa jira. Sunnaan isaa nu keessa jirti. Sunnaa isaa haa jabeessinu. Nama rasuula Rabbii jaalatu sunnaa isaa haa jabeessu. Nama rasuula Rabbii jaalatu karaa isaa jabeessa. Sunnaa isaa jabeessa. Haala isaa jabeessa. Amala isaa jala deema. Itti hidhata. Haganumaan jechuuf ol bahee, warri halkaniitis halkan gaarii qabaadhaa. Warri guyyaatis guyyaa gaarii qabaadhaa. Yaada muraada Rabbi isinii haa guutu, waan niyyattan argadhaa. Assalaamu alaikum wa rahmatullaahi wa barakaatuh.